Sagalee Waaqayyoo daqiiqaa gabaabaa walii wajjiniin qooddannaa ergaa Phexros duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 18 fi 19 irra kan jiru dubbiseen kadhannee sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin qooddachuutti darbina. Akka jireenya keessanii isa abboota keessanirraa isinitti darbee isa waa'ee hin baamne sana jalaa wanta baduu waan akka meetii yookiis warqeetiin akka hin furamiin isiniyyuu beektu. Garuu Kiristoos dhiiga isaa sagati jabeessaan isin fureera. Inni akka hoolaa mudoo yookaas xurii hin qabneeti. 18 irra deebi'eetan dubbisaa. Akka jireenya keessanii isa abboota keessanirraa isinitti darbee isa waa'ee hin baamne sana jalaa wanta badu yookaan waan akka meetii yookiis waan akka warqeetiin akka hin furamiin isiniyyuu beektu. Garuu Kiristoos dhiiga isaa sagati jabeessaan isin fureera jedha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kiristoos maaliin isin fureera? Dhiiga isaa isa gati jabeessaan isin fureera jedha. Waaqayyo akka nutti dubbatu walii wajjin Waaqayyoon kadhannu. Abbaa keenya, gargaaraa keenya, tola kee, arjummaa kee, amanamummaa kee hundumaaf maqaa kee maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin waaqa irratti lafa irratti galanni siif haa ta'u. Ayyaana kee nu baay'istee gaarummaa guddaadhaan ganama kana fuula keetti dhiyaannee dubbii kee akka barannu akka sirraa dhageenyu carraa waan nu laatteef kabaja guddaadhaan ulfina guddaa siif laanna. Maqaa kee maqaa gooftaa keenya Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Ayyaana kee nuuf baay'isi. Humnaan jireenya keenya hojjedhu. Dukkanniif hojiin dukkanaa kaayyoon dukkanaa kamiyyuu kan waraaname haa ta'u. Ayyaana keetiin jireenya keenya gargaari. Sagalee kee akka ta'utti nu barsiisi. Maqaa kee maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Icciitii guddaa tokko Waaqayyoo har'a nutti dubbataa yeroo wajjin dabarsinu kana keessatti walumaan kan irratti xiyyeeffannee barannaa haala Waaqayyoo naa mijeesseen immoo isinii kadhadha. Dursa Waaqayyo dubbisa haa dubbatu. Waaqayyo akka dubbatuuf eeyyamaaf. Isa Waaqayyo dubbatu dhaga'uudhaaf immoo laphee keessan banaa, gurra keessan banaa, yaada garaa keessanii fuula Waaqayyootti diriirsaa, fuula Waaqayyootti dhiyeessaa. Waaqayyoo sirriitti akka dubbatuuf jechuudha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kutaana nama dubbisee ergaa Phexros isa duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 18 fi lakkoofsa 19 irra kutaa jirudha. Kutaan kun lakkoofsa 13tti ol deebistanii yoo ilaaltanii maal jedhaa? Mudhii yaada keessanii jabeeffadhaa, warra of qaban ta'a. Abdii keessan guutummaatti ayyaana isa yeroo Yesuus Kiristoos mul'atu isiniif dhufu irra kaa'adhaa. Akka ijoollee abboomamanii ta'a malee kajeellaa foonii isa bara gowwummaa keessanii duukaa hin luucca'inaa. Inni isin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis adeemsa keessan hundumaan qulqulloota ta'a. Inni caaffata qulqullaa'aa keessatti ani qulqulluu waanan ta'eef isinis qulqulloota ta'a jedheera. Lewwota boqonnaa 11:44-45 boqonnaa 19 lakkoofsa 2 irra kan jiru wabeeffachuudhaan gara jireenya qulqullaa'aa jiraachuutti waamuu isaa kutaa seenessuudha. Lakkoofsi 17tti fuftanii yoo dubbistan isa nama utuu waliin caalchisiin adduma addaan akka hojii isaatti faradu sana abbaa jettanii hin waammattu yoo taatan bara itti akka ormaatti jiraattan hundumaatti isa safeeffachuutti jiraadha. Akka jireenya keessanii isa abboota keessanirraa isinitti darbee isa waa'ee hin baafne sana jalaa wanta badu waan akka meetii yookaas warqeetiin akka hin furamin isiniyyuu hin beektu. Lakkoofsi 19 garuu Kiristoos dhiiga isaa sagati jabeessaan isin fureera. Inni akka hoolaa yookaas hoolaa mudaa yookiis xurii hin qabne. Inni uumamuu biyya lafaa dura yaadaan qabame gara dhuma barichaatti immoo isiniif jedhee mul'ifame. Karaa isaa isin immoo Waaqayyo isa du'a isaa keessatti ulfinas
kenneefitti warra amanan taataniitu akkasumas amantiin keessanii fi abdiin keessan Waaqayyotti jabaachuu isaati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kutaan kun waa'ee gara jireenya qulqullaa'aa jiraachuutti waamamuu yookiin waamuu isaati. Kutaan inni xiyyeeffannoodhaan barsiisu gara jalqabaatti ol deebitanii yoo dubbistan nagaa gaafachuudhaan booda abdii jiraatutti qabamanii akka isaan jiraatan yaadachiisa. Abdii qaban kanatti qabamanii gaafa jiraatan immoo akkamittiin jiraachuu akka isaan qaban gara lakkoofsa 13tti gadi bu'ee sirriitti irra deebi'ee jireenya qulqullaa'aa jiraachuudhaaf waamamuu isaanii addatti specific godhee dubbata. Egaa ani waa'ee kana dubbachuudhaaf xiyyeeffannoon ergaa kootii lakkoofsa 19 irra isa jiru dhiiga Kiristoos isa gati jabeessaan isin fureeraa warra furamaniidha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Samoona kana sagaleen baay'ee laphee koorra jiruu fi hafuurri qulqulluun ittiin na tajaajilaa jiru sagalee kana wajjiniin kutaa wal qabatudha. Macaafa qulqulluu keenya keessatti dugda duubatti deebitanii macaafa seera kakuu moofaa macaafa keessa deebii boqonnaa 15 lakkoofsa 12 hanga 18 ba'uu boqonnaa 21 hanga 11 Leewwota boqonnaa 15 27 yoo dubbistan kutaa kana hundumaa keessatti namni akkaataa inni itti garbummaa jalaa luba ba'u macaafni qulqulluun nu barsiisa. Utuu gara kakuu haaraatti dhufee waa'ee furamuu Waaqayyo maal jalaa nu furee garbummaa maalii jalaa nu furee garbummaa maalii jalaa gaafa nu immoo maal kanfalee kan jedhu kana diiteelii osoon ilaaliin dura dugda duubatti deebinee waa'ee kakuu moofaa kana keessatti waa'ee garbummaa kana yoo ilaalle natti tola. Kanarraa kan ka'e macaafa qulqulluu keenya keessatti garbicha walaba ba'e yookaan hojjetaa luba ba'e mata duree jedhuun walii wajjiniin barannaa in kadhannas jechuudha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Hojjetaa luba ba'e dhumarratti ilaalla sirriitti gadi fageessine. Kutaa kana keessatti yoo dhaqxanii dubbistan yeroo kootiif jecha waanan ariifadhuuf darbuun barbaade garuu kutaa kana sirriitti yoo dubbisne sirriitti waan isinii ifuuf dhaqee dubbisuun gaarii ta'ee waan natti mul'atee fi macaafa seera ba'uu boqonnaa 21 lakkoofsa 1 kaasee nan dubbisa. Seera ba'uu 21 kaasee akkas jedha. Jarri akka ittiin gaggeeffamaniif seerri ati isaaniif kennitu warra kanatti fufanii jiranidha. Sanyii warra Ibrootaa keessaa nama tokko akka garbaatti yoo bitte waggaa 6 siif haa hojjetu. Waggaa 7ffaatti garuu utuu waa hin baasiin akkasumatti birmadummaa haa argatu. Inni kophaa isaa dhufee yoo ta'e kophaa isaa sibiraa haa adeemu. Fuudheera yoo ta'e garuu haati manaa isaa isa wajjin haa adeemu. Gooftaan isaa yoo niitii isa fuusise isheen ilma yookiis intaloota yoo deesseef isheen ijoolleen ishees kan gooftaa isheetii haa ta'an inni garuu kophaa isaa ba'ee haa adeemu. Garbichichi garuu ani gooftaa koo haadha manaa koo ijoollee koos nan jaalladhaa birmadummaa argachuus matumaa hin barbaadu yoo jedhe gooftaan isaa gara Waaqayyootti isaa dhiyeessu gara balbalaatti yookaas michichilaatti geessee mutaadhaan gurra isaa haa uru. Kana booddee guutummaa bara jireenya isaatti garbicha isaaf haa ta'uu jedha. Keessa deebii boqonnaa 15 dhaqxanii yoo ilaaltan sagaleedhuma kana fakkaatu argitu. Boqonnaa 15 lakkoofsa 12 kaasee sanyii warra Ibrootaa keessaa dhiirri tokko sitti of gurguree yookiis dubartiin tokko sitti yoo of gurgurtee waggaa 6 yoo siif hojjatte waggaa 7ffaatti birmadummaatti gadi dhiisi. Yommuu akka birmaduutti gadi dhiiftu immoo harka duwwaa gadi hin dhiisin. Waaqayyo gooftaan kee guddaa si eebbise waan guddaa si eebbiseef ati immoo bushaayee kee keessaa midhaan oobdii keetii keessaa cuunfaa wayinii keessaas isaaf kenni. Ati takka biyya Gibxiitti garbicha akka turte Waaqayyo gooftaan kee immoo akka si fure yaadadhu. Ani kanaafan har'aa isa kana si abbooma. Inni immoo si bira taa'uun waan isatti toleef
siifi maatii kee waan jaallatuuf ani si biraa hin adeemu yoo siin jedhee gara balbalaatti geessii mutaadhaan gurra isaa hurii akkasitti inni guutummaa bara jireenya isaatti garbicha siif haa ta'u gurra garbittii keessa immoo akkasuma godhi yoo gad isa dhiifte garuu hojjetaan qacarame tokko waggaa 6 kan siif hojjetu irra dachaa 2 kan ta'u inni waan siif hojjetuuf akka birmadummaatti gad isa dhiisuun jabaa fakkaatee sitti hin mul'atiin Waaqayyo gooftaan keessa wanta ati gootu hundumaa si eebbisaa jedheetu itti fufa. Egaa kutaa kana keessatti kutaa kana sadanuu keessatti kan nuti arginu waa'ee garbummaatii fi akkaataa itti namni garbummaa jalaa birmaduu itti ba'uudha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Kutaa kana keessatti namni tokko yoo of gurguree yookaan yoo bitame qarshiidhaanii mana nama tokko keessa waggaa 6 hojjetee sana booda birmaduu ba'uu yoo barbaade akkamittiin akka inni ba'u birmaduu ba'uu hin barbaadu yoo ta'e garbummaa sana jaallateedha yoo ta'e immoo akkamittiin akka inni mana gooftaa isaatiitti afuutu aasa sagaleen nuti walii wajjin laallu garbicha bilisa ba'e yookaan garbicha luba ba'e garbittii luba baati mata duree jedhu barachaa jirra. Egaa waa'ee garbummaa kana gaafa kaafnu jechi garbicha jedhu si'a jalqabaatiif macaafa qulqulluu keenya keessaa seera uumamaa boqonnaa 9 lakkoofsa 26 irratti kan inni caqafame. Kutaa kana keessatti nama Waaqayyo eebbisee du'a irra dabarsee badiisa irra dabarsee Noohii fi maatii Noohiitu yeroo tokko edda bishaan badiisaa bira darbanii edda Waaqayyo isaan oolchee erga Waaqayyo isaan gargaare erga fayyaniidha booddee fuula Waaqayyo duratti Noohii garmalee dhugaatii dhuguu daadhii wayinii dhuguudhaan machaa'urraa kan ka'e qullaa ta'eedha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u qullaa ta'eedha. Maal ta'ee qullaa ta'eedha. Achi booda Kaam ilmi Noohii inni hangafaa immoo qullaa abbaa isaatii argee qullaa abbaa isaatii kana aguuguu utuu qabu dhoksuu utuu qabu qullaa abbaa isaatiitti uwwisuu utuu qabu qullaa abbaa isaatii kanatti uwwisuu dadhabuudhaan obboloota isaa Seemii fi Yaafet dhaqee qullaa abbaa isaatii akka arganiif itti waame. Sana booda Yaafetii fi Seem obbolaan Kaam abbaan kana aanotaa kun immoo dugda duubaan dhufanii qullaa abbaa isaanii kana otoo hin ilaaliin uffata gateetti isaanii kanarra buufatanii dugda duubaan dhaqanii akka itti uwwisan akka irra buusan sagalee Waaqayyoo nutti hima nu barsiisa. Egaa sana booda Noohii edda obbaree booda waan ilmi isaa Kaam isarratti hojjete kanatti akka baay'ee gaddee akka aaree fi kanaaf jecha Kaamiin akka inni abaaree Yaafet yookiin Seemiif garbicha akka inni ta'u Kaam abaaramaa akka ta'u isaan sun eebbifamaa akka ta'an inni abaaramaa ta'e garbicha akka ta'u inni eebbifamaa ta'e immoo mootii yookaan gooftaa akka ta'u abboome. Iddoo kanatti waan lama dubbadhee darbuun barbaada. Inni tokkoffaa si'uma jalqabaatiif cubbuun cubbuu dhala. Cubbuutiyyuu cubbuu dhala. Cubbuutiyyuu rakkina dhala. Cubbuuti gidiraa dhala. Cubbuutu gadadoo dhala. Cubbuutu jaalala balleessa, obbolummaa balleessa, maatummaa balleessa, hiriyummaa balleessa. Kiristaanota gidduutti obbolummaan baduu gaafa jalqabu raciitii cubbuun gaafa jiraatu. Kiristaanota gidduudhaa jaalalli baduu gaafa jalqabu raciitiin cubbuu gidduu sana gaafa jirudha. Kiristaanota gidduudhaa wal danda'uun dhibaa gaafa dhufu waliif abboomamuun dhibaa gaafa dhufu inni tokko isa tokkoof bitamuu didaa gaafa dhufu inni tokko isa tokkoof of kennuu didaa gaafa dhufu qaawwi isa tokko kan gammachiisu yoo ta'e qullaan isa tokko kan gammachiisu kan bo'aarsu yoo ta'e gidduu sanatti raciitii wayii jira jechuudha. Raciitiin seexanni facaase jira jechuudha. Waldaan akkaataa itti Waaqayyo ishii gargaareen gaggeessitoonni akkaataa itti Waaqayyo isaan gargaareen tajaajiltoonni akkaataa itti Waaqayyo isaan gargaareen kullachan immoo hin argan duudaniiru jaamaniiru yoo ta'e sabni akkaataa itti Waaqayyo isaan gargaareen hidda raciitii kanaa buqqisuu danda'utu jira. Hidda raciitii kanaa fottoqsuu, hidda raciitii kanaa kaasuu, hidda raciitii kanaa iddoodhaa dhabamsiisuutu irra jira. Obboloota gidduudhaa jaalalli gaafa badu qullaatu balballoonfama. Qullaa dhoksuudhaaf
qullaa abuubuudhaaf namni in adeemu. Yeroo tokko naannoo ani dhaladhee guddadhetti waldaa guddaa Hafuurri Qulqulluun keessatti hojii gurguddaa hojjetu tokkotu ture jedhama. Waldaa sana qaamaan dhaqee tajaajileera, keessatti yeroon baradhu tajaajilameera. Garuu yeroo taateen tajaajila kanaa taasifamu quba hin qabu. Namoonni beektan naannoo gara Walisootii gara naannoo Daariyaan naannoo jedhamu waldaa qaala'ootii guddaa tokkotu jira. Waldaan kun guddaa kan ishee jechisiise lafa bal'aa irratti diriirfamuu, lafa bal'aa irratti ijaaramuu duwwaa utuu hin ta'in ammallee tajaajiltoota gurguddoo biyyaaf bu'aa buusan, tajaajiltoota gurguddoo biyya fayyadan, tajaajila gurguddoo hojii wangeelaa keessatti dhiibbaa uuman oomishuusi. Sochiin Hafuura Qulqulluu kun biyyoota kana keessatti utuu baay'ee hin babal'atiin, utuu warri amma miidiyaan agarsiisan kana bira hin ga'iin sochiin hafuuraa yookiin manfas Qidduus rivaayivaaliin ni jedhu spirit rivaayivaaliin waldaa kana keessatti hojii gurguddaa hojjeta ture. Namoonni dhukkubarraa hin fayyu, hidhaa adda addaa irraa hin hiikamu, Waaqayyo sagalee raajummaatiin namoota hin jajjabeessa, kallattii hin qabsiisa, namoonni hin jajjabaatu turan. Sana booddee raajonni baay'ataa dhufan, raajonni gaafa baay'ataa dhufan Waaqayyo isaan gargaaree tokkummaa uuman. Tokkummaan isaanii tokkummaa dhugaa ture, tokkummaan isaanii tokkummaa qajeelaa ture, tokkummaan isaanii tokkummaa amanamaa ture, tokkummaa Waaqayyoof inaafu, tokkummaa dhugaa Waaqayyo mana Waaqayyootiif inaafu ture tokkummaan isaanii. Isa booddee utuu waliin wajjiniin kadhataa jiranuu isaan gidduudhaa namni tokko qoramee ejjatti kufeetu tajaajiltoota kana keessaa gidduu isaaniitti argame jedhama. Sana booda namnumti sun mul'ata arge, Waaqayyo mul'atatti agarsiiseetu ka'ee obboloota isaa wajjin kadhatu gidduutti akkana jedha. Namni tokko nu gidduudhaa hafuurri seexanni ejjummaattiin qoreera, ejjeet ammayyummoo fuulduratti beellama qabateetu dhufe jedhee gaafa inni dubbatu inni lafa jilbeeffatee jirummoo wa innumti suniyyuu suma siin jedha gooftaan jedhee deebiseefii jedhama. Sana booda namichi ergaa himu kun eeyyee inni anumaadha jedheetu gidduu obboloota isaatiitti lafa dha'eedha. Hin jilbeeffate, hin kufe, hin boo'e. Ergichi sirriidha. Ergicha Waaqayyotu dubbate, eenyurraan dubbate, sumarraa dubbate, eenyu gidduutti dubbate, obboloota lapheen isaanii fayye, obboloota garaan isaanii fayye gidduutti dubbate. Sana booddeedha ka'anii hin kadhataniif in ifatan, hin gorsan, innis yakkasaa sanarra hin gaabbe, obboloota gidduutti fuula Waaqayyootti deebi'ee Waaqayyoon hin araarfate. Yakki sun achumatti hafe, namni hin beeku, namni biraa namni dhageen jiru, warri fayyan yakka sanatti akka hin deebine ifatanii yakka sana qeexaanii achi deeman. Utuu bara si'anaatii maaltu ta'a jettanii yaaddu? Utuu gaggeessaa si'anaatii maaltu ta'a jettanii yaaddu? Utuu tajaajilaa si'anaa paastarii si'anaatii, utuu wangeelaawwii si'anaatii, utuu jaarsa waldaa si'anaatii maaltu ta'a jettanii yaaddu? Isinuu beektu. Sooshaal miidiyaan tole daqiiqaa lama boodatti inni kadhata keessaa gadi ba'u miidiyaan hawaasaa wal harkaa fuudhee waa'ee isaa haasa'a. Maaliif jettanii yaaddu? Sabni keenya maaliif sagalee Waaqayyoo gaafa barsiifamu, namoota sagalee Waaqayyoo barsiisan, namoota sagalee Waaqayyoo akka ajaa'ibaatti barsiisan, barreeffama isaanii maaliif deemtanii sheeriin godhina? Barreeffama isaanii maaliif deemtanii laayikiin godhina? Barreeffama isaanii maaliif deemtanii viyuutiin godhina? Maaliif foloon gootan fuula isaanii? Mee fuula nama qullaa himuu, fuula nama qaawwa himuu moo fuula nama hojii wangeelaa hojjetutu hordoftoota baay'ee qaba? Maaliif jettanii yaaddanii beektu? Na amana waan biraa miti. Qullaa warra dhaabbatteetu qullaa nama dhaaba. Hafuurri seexanaa qullaa dhaabuudhas, qullaa agarsiisuudhas. Addaam yoo ilaaltan Waaqayyo edan gannat keessa isa kaa'e. Badambi simuun Waaqayyo eenyutu akka dubbataa jiru hin beekuan. Lafi takuu paharashindoo aduu sa'aya makanda janam hadula kiporra. Nan dubbadha arraba korra sagaleen tokko jira har'a. Dhaloota qullaa fiigu, dhaloota qullaa buusuudhaaf, dhaloota qullaa wal buusisu, dhaloota qullaa buusu, dhaloota qullaa walii balballoomsu, dhaloota qullaa walii agarsiisu. Gaafa taanu raqiitii seexanaatu nu keessa jira jechuudha. Raqiitii seexanaatu sin keessa jira jechuudha. Obboleessi obboleettii wajjin gaafa walitti bu'u, obboleettiin obboleessa wajjin gaafa walitti buutu, obboleettiin obboleessa ishii gaafa akorroftu waan advertise gootuuf hin qabdu, promooshinii hojjannuuf hin qabdu. Yoo dandeesse isaan gidduudha rakkoon sun akka afuuf
isaan gidduu teessee jara walitti araarsuudha. Yoo dadhabde immoo Waaqayyo kadhachuufiidha malee dabarsitee balballoomsuun sirra hin jiraatu. Inni qullaa dhaabes ati inni qullaa agarsiistus firoota seexanaati. Qullaa kan dhaabu seexanaa, qullaa kan agarsiisu immoo yaada seexanaati. Waaqayyo Addaamiin uumee Eden Gannat keessa kaa'ee namichi qullaa ture, qullaa akka ture hin beeku tureedha. Maal jechuudha? Ayyaana Waaqayyootiin yaadni sammuu isaatii ayyaana Waaqayyootiin golgamaadha. Qaamni isaa ayyaana Waaqayyootiin golgamaadha. Inni yeroo inni kan barbaadu hin qabu. Qaamni isaa fuula Waaqayyootti galataa fi jireenyi isaa fuula Waaqayyootti galataaf warra jiranidha. Garuu kan baay'ee sin ajaa'ibu namichi kun seexana dhaga'uudhaan yaada Waaqayyoo irra darbee, yaada Waaqayyoo irra qaxxaamuree, yaada Waaqayyoo irra ce'ee, yaada Waaqayyoo irra utaaleetu akki kun ta'e. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Seexanni qullaa gaafa isa dhaabu namichi qullaa ta'uusaa argeedha. Sana booda hin baqateedha. Bataam migarmaachuu nagar kan barbaadaa jiru Waaqayyo qullaa akka ta'e ittiin himne, qullaa akka ta'e garuu beeka ture. Qullaa isaa uwwisuudhaaf isa barbaada. Inni garuu Waaqayyoon baqata. Eessa dhattee jedhee Waaqayyo gaafa isa waamu qullaa koon ta'eedha. Kanaaf Waaqayyo akkana jedhe qullaa akka taate eenyutu sitti meedha? Eenyu kan sitti meedha? Namichi qullaa akka ta'e Waaqayyo beeka. Qullaa isaa lafa fuun barbaada. Amalli Waaqayyo qullaa dhoksuudha. Amalli Waaqayyo qullaa aguuguudha. Amalli Waaqayyo dadhabina walii dhoksuudha, walii aguuguudha, wal gargaaruudha, wal cimsuudha, wal utubuudha, wal bukkee dhaabbachuudha, jaalalaan walii danda'uudha maleessa wal balballoomsuudhaa miti. Waldaa keessa kan guute garuu isa kanatti waldaan dammaquu qabdi. Isa kanatti tajaajiltoonni dammaquu qabdi. Ispeeshaalii warri akka koo waldaan maqaa isinitti laxxafte yookiin immoo isinumti ofitti laxxafattanii apoostil profeetii riifireendii biroomaashin maan jettanii moggaafattan kuni dhaabbattanii akkasin of ilaaltan nan barbaadu. Akka of ilaallu nan barbaadu. Maaliif jennaan hin dhufa abbaan maasii dhufaa jira. Deebi'ee dhufaa jira. Abbaan maasii hin dhufa. Hin dhufa abbaan kee, hin dhufa abbaan imaanaa, hin dhufa abbaan adaraa. Hojiin nama hundumaadhaa ibiddaan qoramee ilaalama jedhamee barreeffameera waan ta'eef. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame'a. Nohi machaa'ee qullaa ta'e. Ilmi isaa immoo qullaa abbaa isaatiitti gadi ba'ee daboo waame. Kottaa waan abbaan keenya ta'e ilaalaa. Aguuguu danda'a ture. Dhoksuu danda'a ture. Yookatti immoo amma abbaan isaa miirri machii isarraa galee of beekee qullaa isaa dhokatutti hin dhoksaaf ture. Inni garuu gadi ba'ee dabootti waame. Mi'as gidduu dhaabbadhaa laala. Obboleettiin keessan tokko too wayitti kuftee, obboleessi keessan tokko too wayitti kufee, tajaajilaan isinarra tajaajiluutu wayitti kufee, akkam kadhattuufi salfii wajjin kaatu akkuma gaafa inni nagaa jiru. Akkuma gaafa inni nagaa jiru salfii wajjin kaatu, akkuma gaafa inni nagaa jiru piroofaayila keessan irra godhattu. Akkuma gaafa inni nagaa jiru koomentii barreessituufi jira gooftaan namni hin kufa hin ka'a jettanii jabeessitanii beektu. Hin jettus hin gootu. Maaliif jettanii yaaddu? Kana kan dadhabne jaalala isa mudoo hin lakkoofnetu nu keessa hin jiru jechuudha. Macaafni qulqulluun jaalalli maal inni jedha? Danda'aadhaa jedha. Danda'aadhaa jechuun maal inni beektu? Shakimaachin dadhabina walii danda'u jechuudha. Walii baachuu jechuudha. Tichilaallaa'uuni waan tokko akkasirratti ilaaltan barbaada. Isin jedhaa akka jireenya keessan isa waa'ee hin baafne isa abboota keessan biraa isinitti darbeetti waanuma gatii hin qabne, waan itti fufinsa hin qabne meetii yookiin warqiidhaan akka furamtan hin seenaa. Isin dhiiga Kiristoos isa gati jabeessaan furamtanittu. Furamtanittu jechuun maalinni? Birmaduu baatanittu. Rac'iitiin birmadummaa gaafa nu keessa jiru waa'ee birmadummaa yaadna. Kanaaf qaama machaa'ee qullaa of dhaabee fi qaama qullaa namaa balballoomsu gidduutti jechi garbichummaa jedhamu kun dhalate. Garbicha jechuun mirgaa fi birmadummaa kan hin qabne, fedhiif yaada isaa, mul'ata isaa kan sarbu,
humna isaatiin namaaf kan hojjetu jechuudha. Garbicha jechuun mindaa malee dhaala kan hin qabneedha. Mindaa malee dhaala kan hin qabneedha. Har'a malee boruuf wabii kan hin qabneedha. Waa'ee galgalaa yaadaa hin hojjetu. Waa'ee ammaa qofa yaada. Hin nyaattaa, hin dhugdaa, hin uffattaa, sanarra kan darbe kan boruu hin beektu jechuudha garbicha gaafataaf. So kakuu moofaa keessatti seeroma boqonnaa 9:26 jalqabeetu especially kitaaba seerotaa yookaan Pentatonic book kan jennu kitaaba Museen barreesse 5 keessatti sirriitti waa'een isaa caafameera. Iddoo waa'ee garbichammaa amma kanatti bee booddee akkaataa itti garbichi tokko luba ba'u isinii ka'a. Namni akkaataa kamiin garbummaatti akka inni kufu waan gurguddaa ja'a isinitti meetan ariifadhee ammaaf yaada koo walitti qaba. Booda waa'ee birmaduu ba'uu irratti walii wajjiniin haasawu. Namni tokko kan inni garbicha ta'u qarshiidhaan bitameeti. Qarshiidhaan namatu bitama. Nama akka isaatiitu isa gurgura. Humna dhabuudhaan, cimina dhabuudhaan, fira dhabuudhaan, waan nyaatu waan dhugu dhabuudhaan yookiin haalota mijeeffachuu dhabuudhaan obboleessa gurguruu danda'a. Firti fira gurguruu danda'a. Hiriyaa gurguruu danda'a. Maatii gurguruu danda'a. Gurguramuudhaan yookaan bitamuudhaan kan bitame jechuun kan gurguru jira jechuudha. Macaafa Lewwotaa boqonnaa 25 lakkoofsa 44 dhaqxanii sirriitti ilaallachuu dandeessu. Inni kan biraan ni lammaffaan waraana keessatti booji'amuudhaan harka kennachuudhaan humnaan caalamee irreedhaan caalamee mo'atamee du'aa mannaa lubbuu koo oolfachuudhaaf akka kanatti hin jiraadha jedhee godha. Seera lakkoofsa boqonnaa 31 lakkoofsa 9 hanga lakkoofsa 7 hanga 9tti sagalee Waaqayyoo kan inni nutti musa kanaadha. Inni sadaffaan hidda namaa idaa yookaan immoo gatii namaa kanfaluu dadhabuudhaan idaa kan jettu afaan Amaariffaatti gatii namaa kanfaluu dadhabuudhaan yookaan maallaqa ta'uu danda'a, warqii ta'uu danda'a, meetii ta'uu danda'a, whatever it is namarraa liqeeffatee waan liqeeffate sana kanfaluu dadhabuudhaani maal ta'a jechuudha. Dabarsee bakka waan liqeeffatee sanaa of kennaa jechuudha. Kanaaf of laachuu jechuun bakka waan liqeeffatee baasuu dadhabuudhaan garbicha ta'uu jechuudha. Hidaa kanfaluu dadhabuudhaan yookaan gatii sarra jiru baasuu dadhabuudhaan. Innis arfaffaan garbummaatti dhalachuudhaan. Hidaa kanfaluu dadhabuudhaan inni jedhu Lewwota 25 lakkoofsa 39 dhaqxanii ilaaluu dandeessu. Garbummaatti dhalachuu jechuun haati yookiin abbaan isaa garbummaa keessattuu jiranu achitti kan dhalatu yoo ta'e mucaan sun ammas garbicha ta'a. Ba'uu boqonnaa 21 lakkoofsa 4. Inni kan biraan annarratti yoo qabamedha. Shanaffaa utuu hanna keessatti yoo qabame annaan utuu yoo himatame annaan yoo qabame namni sun nama qabeenya isaa utuu qabame sanaaf garbicha ta'eetu bitamaa jechuudha. Ba'uu boqonnaa 22 lakkoofsa 2 kaasee hanga lakkoofsa 3tti sagalee Waaqayyoo achi irraa nutti agarsiisa. Inni jaaffaa fi inni dhumaan fedhii isaatiin mataa isaa dabarsee kennuudhaan. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Kennuudhaan akkamittiin kennaa? Of laachuudhaan jechuudha. Of kennuudhaan dabarsee of kennuutiin garbicha ta'a jechuudha. Karaawwan gurguddoo ja'an kanaan namni garbicha ta'a. Karaan ittiin namni birmaduu ba'u immoo ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 10, ba'uu boqonnaa 21 lakkoofsa 2 hanga 27, Lewwota boqonnaa 25 lakkoofsa 25 hanga 55 fi keessa deebii boqonnaa 15 lakkoofsa 12 hanga 18tti yoo ilaalle wantoota gurguddoo 3 argina. Inni tokkoffaan guyyaa torbanii yookaan sanbata Waaqayyoo eeguudhaan. Sanbata jechuun torbee guyyaa 6 hojjettee gaafa torbaffaati jechuudha. 6 jechuun lakkoofsa namaati, torba immoo lakkoofsa Waaqayyooti. Dhimmoota namaa keessaa gara Waaqayyootti dhufuudhaan gara Waaqayyootti ce'uudhaan namummaa namaa lafa keessa namummaa Waaqayyoo fudhachuudhaan jechuudha. Inni kan biraa immoo sanbata Waaqayyoo jedhamee kan waamame gooftaa keenya Iyyasuus kakuu haaraa keessatti sanbanni Iyyasuus Kiristoosiin waan ibsuu fi Iyyasuus Kiristoositti boqotamaa jechuudha. Inni lammaffaan ayyaana waggaa lakkaa'uudhaan caalattiyyuu torban torba booda yookaan
guyyaa 49 booddee gaafa guyyaa 50ffaati inni kun immoo hafuura qulqulluu irratti boqochuun akka danda'amu sagalee Waaqayyoo nutti hima. Inni sadaffaa fi inni baay'ee irratti dubbachuu barbaadu furamuu jechuun redemption jechuun prohibition jedhamee isa waamamuudha. Furamuu jechuun bakka kee namni kan biraan gatii kaffaluu jechuudha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Yaadrimeen furamuu jedhu macaafa qulqulluu keenya keessatti especially kakuu moofaa keessatti yaadota gurguddoo lamaan ibsameera. Isa kana gabaabsee isinitti himeetan booddee bal'inaan kakuu haaraattis finnee walii wajjin laala. Kakuu moofaa keessatti jecha Ibrootaa lamaan ifatti barreeffameera. Jechoonni Ibrootaa kun kutaa macaafa qulqulluu adda addaa keessatti barreeffamu. Jechoonni kun lamaan maalinni kan jedhu wajjin haa ilaalu. Inni tokkoffaan jecha Ga'aal yookaan Gool jedhu akka ta'e. Ga'aal yookiin Gool jechuun maalinni gatii kanfaluudhaan bilisa baasuu jechuudha. Haleluuyaa. Gatii kanfaluudhaan bilisa baasuu jechuudha. Ani kun maalinni miseensa maatii fi mirga abbummaa kan agarsiisuudha jechuudha. Amala waaqummaa isa Waaqayyo saba Israa'elittiin garbummaa Gibxii jalaa fure bal'inaan kan ibsuudha jechuudha. Kunis furii ta'ee jechuudha. Furii jedhameetu beekama. Go'aal jechuun gatii kanfaluudhaan bilisa baasuu. Keessa deebii boqonnaa 6 lakkoofsa 6 Lewwota 25 iddoon jalqaba sidii kaas Ruut boqonnaa 4 lakkoofsa 15 fi Isaayyaas 29 ilaaluu dandeessu. Keessa deebii 15 iddoon jalqaba sidii kaas Faarfannaa 74 lakkoofsa 2 fi 77 lakkoofsa 15 Ermiyaas 31 lakkoofsa 1 gaafa laaltan waa'ee gatii kanfaluudhaan bilisa baasuu. Gatii kanfaluudhaan kan garboome utuu atuu ta'uu danda'a, garbummaatti dhalatee ta'uu danda'a, idaa kanfalachuu dadhabuudhaan ta'uu danda'a, fedhii isaatiin of kennee ta'uu danda'a, yookiin immoo wantoota ja'an amma ilaalle keessaa waraana keessatti booji'amuudhaan yookiin qarshiidhaan bitamee ta'uu danda'a. Namicha akka kanatti garboome tokkoo fi gatii kanfaltee birrii yookiin meetii kennite waan sirkaa fudhatame sana deebisuu jechuudha. Inni kun furee jedhamee ilaalama. Inni lammaffaan jecha paadeh jedhuun hiikame. Paadeh jechuun hiikni isaa oolchuu yookaan furuu jechuudha. Inni jalqabaa gatii kanfaluudhaan furuu, gatii kanfaluudhaan bilisa baasuu yoo ta'u Go'aaliin, paadeen immoo yookiin paadeen immoo hiikni isaa oolchuu yookaan furuu jedhameeti. Ba'uu boqonnaa 13 lakkoofsa 13, lakkoofsa boqonnaa 18 lakkoofsa 15, faarfannaa 49 lakkoofsa 7, faarfannaa 8 lakkoofsa 15 ilaaluu dandeessu jechuudha. Waaqayyo garbummaa cubbuu jalaa saba Israa'eliin ammeenya isaanii jalaa, yakka isaanii jalaa, dhibaa'ummaa isaanii jalaa akkamittiin akka inni fure kutaa haasa'uudha. Inni furamuu jedhu kun yaadrimee hafuuraa sadii of keessaa qabata. Inni tokkoffaan rakkina, garbummaa, kisaaraa, hidhaa keessaa kan qaamaa, kan hawaasummaa, kan hafuuraa karaa hundumaan raawwatanii birmaduu ba'uudha. Macaafa faarfannaa 130 lakkoofsa 8 yoo ilaaltan argitu karaa hundumaan birmaduu ba'u. Inni lammaffaan bilisa baasuudhaaf, gadhiifamuudhaaf deebi'ee bakka kan tokko bakka si tokko bu'ee gatii kanfaluu danda'uutu isarra jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni sadaffaan inni tokko akka gidduu seeneetti yookaan akka tokko gargaaruutti hojjechuu qaba. Akka galiitti kan nu gargaaru qaamni tokko gidduu seenuu qaba. Isa tokko isa dadhabe gargaaruu qaba. Isa dadhabe tumsuu qaba. Isa dadhabe utubuu qaba jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Wantoonni sadan kun birmadummaa qaamaa, birmadummaa hafuuraa, birmadummaa hawaasummaa, birmadummaa lubbuuti jechuudha. Birmadummaa lubbuu kana kan kennu karaa hundumaan birmaduu kan baasu immoo Waaqayyoodha. Birmadummaan inni dhugaan namarraa hojjetaa namaa ta'anii hojjechuurraa bilisa ba'uu duwwaa osoo hin ta'in hojjetaa seexanaa, hojjetaa cubbuu ta'anii jiraachuurraa bilisa ba'uudha jechuudha. Inni sagalee Waaqayyoo nutti dubbatu nu barsiisu isa kana jechuudha. Ka'umsi ergaa keenyaa ergaan Phexros inni duraa boqonnaan tokko lakkoofsi 8 fi 19 waa'ee kanaatiif sirriitti ka'umsa nu ta'a jechuudha. Isa kana sirriitti bal'ifnee booddee
walii wajjiniin ilaalla. Namni tokko amantiidhaan ani furameera jedhu. Waaqayyo dhiiga ilmasaa dhiiga Yesuus dhangalaasuudhaan si fureera. Ammaa kaasee ati garbicha cubbuu miti, garbicha seexanaa miti, mucaa Waaqayyooti. Sababiin ati mucaa Waaqayyoo taateef immoo inni tokko qooda kee waan du'eef, inni tokko qooda kee gatii waan kanfaleef, inni tokko qooda kee bu'ee waan hojjeteef galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Haleluuyaa. Sagalee guddaadhaan ani furameera jedha. Kan inni ittiin furame meetiidhaan miti, warqiidhaan miti, birriidhaan miti, humna kootiin miti, maallaqa doolaraan, paawundiidhaan miti. Dhiiga Kiristoos isa qulqulluu, isa gati jabeessa, isa gadi nam'e sanaan furamneerra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo abbaa keenya sagalee dinqii nutti ergite isin furamtanitti waan nuun jetteef, natu isin fura waan nuun jetteef galanni siif haa ta'u. Furamuu keenya laallee garbummaa biyya lafaa, garbummaa seexanaa jalaa bilisa baanee sii jiraachuu akka dandeenyu maqaan makee maqaa gooftaa Yesuusiin ayyaanni nama gargaaru, ayyaanni nama tumsu si biraa nuuf haa baay'atu. Ayyaana kee nuu dhangalaasi. Sagalee kee jireenya keenya irratti baay'isi. Isa dhageenyaan deddeebi'uu jiraachuu akka dandeenyu nu gargaara. Dubbiin dhageenya jireenya keenya irratti humnaa godhatu. Sagalee nu irratti haa godhatu. Kana hunda waan gootuuf ulfaadhu. Maqaa jaallatamaa ilma kee gooftaa Yesuusiin ameen. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Sa'aatii keessan qaqqabuun baay'ee fiigaa ture. Naaf hin mijanne. Na of kalchaa. Booddee hin kadhannaa. Sagalee Waaqayyoos bal'inaan hin barannaa. Ayyaanni dachaadhaan isiniif haa baay'atu. Shalom.